ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوان كيك إسلاما متدرين قباداف إسني قبطي دفي وقل رب زدني علما. يا ربي كيا بكم سنا دبري تجچرتي ديمتي جچو خطبان تين تنافو يرو مراسة تكاف غرسي إسا سلا غرسة ديرادا سآن أمالي قطي جرتي gabaabseetiin isinii hima gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadhaan isiniin ja'a. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, diinni islaamaa kun diina beekumsaati. Diinni islaamaa nama wallaalaa fi wallaalummallee hin deeggaru, lamaan isaatillee hin jaalatuun isiniin ja'a. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf wanni hin dhaamu gama beekumsaati nu cufaatuu deebi'uu qabna. Masgiida keessan kana ka ammaan tana jaaramu jiru kana keessatti jaalawwan kiyya ulamaa'ii masgiida kana keessa jirtuu fi sheekkootiidhaan beekumsa nu qaraasisaa jettaniititi yeroo qabattanii piroogiraama baafachuu qabdaniin isiniin ja'a. Yookaanuu namuutuu jaalawwan kiyya akka isin inni fadhe sani isin godhaa, isinoo dubaree abbaan fadhe akka xibbi xibbitti akka isinitti taphatu ni hayyamtanii jaalawwan kiyya ka islaamaa. Ammaan tana abbaa fadheetuutu waan fadhe yeroo fadhetti waan tana nutti odeessuu jiraan isiniin ja'a. Tanaafuu gama beekumsaa haa deebinuu jaalawwan kiyya ka islaamaa. Rabbiin keenya jalla jalaalu rabbi zamana san waliin waan deemu malee kitaaba hin buusuun isiniin ja'a. Gaafa Nabi Muusaa alayhi salaam zamana isaa keessatti wanni beekamaan sihirii dalaguudhaa jaalawwan kiyya ka islaamaa. Zamanni Nabi Muusaa alayhi salaam wanni beekameeni sihiriidha. Tanaafi inninis jalla jalaalu rabbi Nabi Muusaa alayhi salaam orma isatti yeroo ergu sihiriin jarri dalagu namatti fakkaatti malee dhugatti sihirii san sitti godhuu hin danda'an. Haada qabanii waliin maranii yeroo darban namatti fakkaattii jee malee jawwee dhugaatii miti. Garuu Nabi Muusaan alayhi salaam uree isaa san yeroo darbu jawwee guddoo taateetiti haada isaanii san cufa nyaatti. Nama rabbiin keenya jalla jalaalu rabbii qalbii isaa jiise itti amaneen isiniin jaa jaalowwan kee islaamaa. Gaafa Nabi Iisaatis alayhi salaam gaafa san wanni itti beekamne zamanni san wanni itti beekame maali? Xibbi doktorummaa ni beekamanii jaalowwan kiyya. Miilli namaa kun yoo cabe akkamitti nama tajaajilanii ni beekan ture. Garuu Nabi Iisaa alayhi salaam mu'jizaa guddoo saniini itti dhufee jaalowwan kiyya. Ta isaa abbaan fedhe jaalowwan kiyya. Namni tokko yoo ammaan tana ija dhabe abbaan fedhe ija san isinii deebisuu hin danda'u. Inni ammoo fadhinnaa rabbiitiin jalla jalaalu rabbi harkuma isaatiin yeroo akkanatti isa tuqu ijji isaanii deebitiif. Inuma tanarra guddoo nama du'e jaalowwan kiyya ka islaamaa namni kaasu ni jira obboleeyyan kiyya. Inni fadhinnaa rabbiitiin jalla jalaalu rabbi nama du'e yeroo harka isaatiin tuqe ka'uu ture jechuu. Zamana Nabi Muhammadii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kuffaarri Qurayshii wanni itti beekaman jaalowwan kiyya ka islaamaa walaloodha. Afaan Arabaa gaafa sanitti nambar waahid ture. Ammallee nambar waahiduma garuu Yahudaa qaaxiraa nuu bultuutuutu akka tokkoffaa hin taane goote malee afaan Arabaa jaalowwan kiyya jechi tokko qofa yoo lugaa afaan Arabaa qaraatanii 47tti hiikama jechi tokko. Jecha Ingiliffaa keessaa jaalowwan kiyya ka Islaamaa nutilleen bar takkaa fi lama numa qaraane. Jecha seet jedhamu SET jedhamu qofaatuutu 27tti hiikamti malee jechi biraa 18 fi 15 isinin ja'a. Arabiffaan tokko ammoo jaalowwan kiyya yeroo ammaan tana hiitu 47tti isinii hiikamaan isinin ja'a. Tana Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbi jara afaan isaaniitiin dhaadate kana afaanuma isaanii faayidoomeetiti قرآن بوسين إسنين جاء جل جلاله في أولاه وتقدس أسماؤه سبحانه وتعالى. قرآن كنان جرد إن قد جالو وانك يا إسلاما رأي في لوني في قالتي زوتوري غوتا الدنيا تهانين إسنين جاء إسن شفاتي فو ربي يا دا مرادك إسن إسني فاقوتو غما بكم سايو هندبني ورب الكعبة tokkoon keenya najaa hin bu'uun isinin ja'a. Ulamaa'ii teessan wannin isinii dhaamu jabeeffadhaa. Ustaadoota keessan jabeeffadhaa. Sadarkaan beekumsaa aayataan reefuun tana dura qare waqul rabbi zidnii isiin qofti qalbii jiraachuu taateef ta iimaanaan guutamteef aayata takkichaa san qofa yoo khutubaa arraatiin wal gaggeessine warabbil kaaba osoon hin heddummeessine ni geessi. Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam horii naa kannii guddina naa kannii hin jenneen waqul rabbi zidnii ilma je'i yaa rabbii kiyya naa dabali je'i maal ilman beekumsa naa dabalii je. Rabbiin beekumsa faayidaa qabu nu cufaatu rabbi nu haa badhaasu. Gama beekumsaatiti deebi'uu qabnaa jaalowwan kiyya. Bara 2003tti akka bara Itoophiyaatti riisarchii xiqqoo takka yeroo laallu jaalowwan kiyya ka Islaamaa muslimni yuunivarsiitii keessaa eebbifamu nama meeqa ni beeytanii dhibbeentaan dhibbeentaan jaalowwan kiyya ka Islaamaa namni yuunivarsiitii irraa eebbifamu nama 10 isinin ja'a. Yoo kutaa takka keessa namni 100 jiraate namni muslimaa nam 10 qofaa jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Yeroo digirii lammaffaa MD maaster digirii hojjetu jaalowwan kiyya ka Islaamaa nama dhibbeentaan muslimii nam meeqa ni beeytanii nam 2 jaalowwan kiyya dhibbarraa nam 2 qofaatu muslima. PhD professor of dark yoo godhachuu fedhe hoo muslimni nam meeqa ni beeytanii dhibbeentaan nama 1 isinin ja'a. Qalbii jiraachuu taateef ijarraa imimmaan oduun tahin qalbiirraa imimmaan waan buusuun isinin ja'a. Haqa keessan akkamitti dubbattan de humaa takkan beenu maal dubbachuu dandeessa? Masgiida 46 miti masgiida 46,000 sirraa jigaa'u maal beekta? Humaa takka maaliin beeka? Humaa takka inuma ta ammayyaa dhiisii bar diina keenyaa'uu hin beeknu bar jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Eenyu sii dubbata dubaree haqa akka namni sii dubbatu beektaa? Humaa takka hin beeknu. Taniin jalatti isiniin jee bar jaalowwan kiyya. Hayila Sillaaseen nama muslimaa kana abadan beekumsa akka hin qaraanee je'eeti isaan dhoorguu ture. Maaliif ni beekta? Muslimoonni kun qura'aanni isaanii waan isaan barsiisu yoo diina isaanii jabeessatanii barnoota ammayyaa qara'an jaalowwan kiyya namni isaan danda'u hin jiruu je'ee karaa ortodoksii charchiitiin tanuma isaanii qofaa. Garuu amman tana alhamdulillah xiqqoo jijjiiramni dhufee jira moo hin dhufne? Egaa madarsaan Islaamaa istaandardii teenya guddisneetiti joollee teenya qaraatii diinaatis qaraatii ammayyaatis lamaani diinni Islaamaa gargar hin baasu. Diinni Islaamaa jaalowwan kiyya halkanii fi guyyaa samii fi dachii ruuhee fi nafsii ka adda baasuu miti kun cufaatu takka jaalowwan kiyya ka Islaamaa gara diina Islaamaatis gama beekumsa ammayyaatis lachuutuu nuu deebinee hawaasa keenyaa fi biyya keenya bira dabaree addunyaa fayyaduu qabnaan isinin ja'a. Warra sanirraa rabbi nu haa taasisu. Tana rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama kamaa fil hadiisi alladhii rawaahu alhaafizu ibnu maajata في سنن وابن أساكر في تاريخ دمشق وأبو يعلى في مسند والطبراني في الأوسط وسهاه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب رحم الله الجميع رحمة واسعة. من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال طلب العلم فريضة على كل مسلم بكم سبربادة واجبة على كل مسلم cufa isa qaalii rabbii jala butamaa ta'eeti irratti beekumsa barbaadatuun waajibaa nuun ja'an jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Akkamitti beeyna gaa? Aqiidaa faasidaanii nutti dhufaan siin ja'a bara. Akkamitti beeyna? Jaalowwan kiyya ka Islaamaa ani gaafa san gaa masgiiditu nu ka jaaramtee hin so'u. Amata 17 dura ni yaadadha. Masgiijummaa tokko Wasakni tokkoon isiniin jaa ofii naa godhaati. Masgiida guutuu shahaadaa qabsiisee bar. Waan arrahmaanu alal arshi istawaa jee masgiida keenyallee dhufe. Masgiida keenya sayfiini isaan ariineen isiniin jaa jaalowwan kee islaamaa aqiidaa abbootii tiyyarraa dhaale abbootiin tiyya eenyu? هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار بر عليهم من الله رضوان صحابة إسانين أسيني متي أسينين قر أمان سنينجا تكو مناتين تكا بيا فدر رادو فيدي أنا نبرسي ساقيدا يوم بيني هو عشان قلتي ده إسني تبتا إسني تبتا جوليك أرشنتن حق البرج هذا شو دمت إجتيان أقري برجالو ونكي إجتيان بأمي أيني جانيمي أفان رباتين إجتيان أقري قرو أقيدا سافي قل قلو جتش لا إله إلا الله جوتون يو قلبي تنيا كيستي رقاتي والنفيت إسين ديبسو هاي وبليسو يودو تفردوس الآلة رسول ولي نبر صلى الله عليه وآله وسلم صاحب من إن يوجسي تجالو ونكي كإسلاما سنين إسنين جاتي غما بكم سا هاديبنو تكيتشا تنجئتين جلسة الاستراحة وجدين جالو ونكي كإسلاما نمني بكم سا برباد چوراف من إسات الرابه الله جل جلاله سببا إني من إسات الرابين كرا جنتا إساف لافي بيتني إنما ربين كرا جنتا إسني لافي سوق أفامتي ماتي تيسني ولي ربي ور جنتا إسن هاغدو تنا رسولك صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمه الله أكرم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. نمني كراتو قسيني بر من سلك طريقا نمني كراتو قسيني يلتمس فيه علما كراسا كيستي بكم سكبر بادتو دافسيني سهل الله له اللهن إسافي لا في ساجي بر بي سببا إني كراسا سينين طريقا كرا إساف لا في سا إلى الجنة كرا جنتا كته جالو ونكي مالف ربي كن يتبرن نغا جل جلال ربي رسول كن صلى الله عليه وآله وسلم وانته اتبرنا صفو ناموس قباچون وانته دين إسلاما كيست يرو قرانه بين يوكانو جولين أكا كرا كيست والعرب ستوني غرتني بو سندالو فيتني مسلمني حيا قبابر أنا أورمو صفو قبا حيا تنا شوف أخلاق أخلاقي كن شوف جالو ونكي جنة نما كيسان سنين جاتي تان جلسة الاستراحة بود ولد ديبنا أنيس كنين دوبت إسنس ورد جيفته ورد لقت ربي نواقود نشوفاتي فو ربي يا دام مراد كين ربي نواقود حاجات يتفجأت شوفاتو ربي ولد نواقب دكوب ستا كين شوفاتو ربي نوافيس يو نكيس جرات ربي سانا فيس يو حاكم جرات منا إساني ديب سي ربي نواقب مجلس ورا أمان تنا مسجد كنا صدقة صدقة تنشوفاتو ربي إسنين راح قبل سببا صدقة سنيتين قدس عرش جل ورتا ربي سني أفاقود صدقات كو إسن صدقة تنصر ربي سبحانه وتعالى إسني قدسه غار أهودين ربي إسني فاقودس أنا جتش حجتني ورجعني را ربي إسني فاتو يا دام مرادك إسن ربي إسني فاقود توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. haasawni beekumsaa jaalawwan kiyya khutubaa jum'ataa gabaabduu tanarratti kadhaabbatuu miti haasawa bareedaa dheeraa silsilaa meeqatti haajamu garuu gabaabsinee jaalawwan kiyya ka islaamaa beekumsa kana karaa itti arkannu wajji laalla san walaloo aalimticha guddaa tokkootutin isinii qabadhee isinii dhufe inni imaam abi abdillah muhammad ibni idriis ashaafi'i alqurashii رحمة الله عليه رحمة واسعة ماجي أخي لن تنال العلم إلا بستة سأنبئك عن تفصيلها ببيان ذكاء وحرص واجتهاد وبلغة وصوبة أستاذ وطول الزمان جي يا أبليسكي أبدا جيبر بكمسا إنما هنا أركتو كراجها مليجي كراجها سنيس إبسنس أجائبات سيف إبساتي نجك أسيجي Wanni beekumsa ka duraa karaa itti arkannu maali? Dhakaa'uun nama collee ta'uu qabnaa jaalawwan kiyya islaamaa. Nama aaqila maal jechuudha ni ibsinaa, ayliin waan taate ni ibsinaa yoo jenne gaa oowwa kana wal miidhuu taate. Ka duraa aaqila ta'uu qabnaa. Wahirsun eegasi nama bololaa hin quufne ta'uu qabnaa. Bololaa jechi jettu tun jaalawwan kiyya islaamaa jecha rasuulaatii yoonin isiniin jee sallallahu alaihi wa alihi wasallam akkam jettan gabaabsinee. Wal hadiithu fil mishkaati ilmasaabii min hadiithi ibni mas'uudin radiyallahu anhu qaal قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم منهومان لا يشبعان، منهوم في علم لا يشبع، ومنهوم في الدنيا لا يشبع. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بولولون نلما هنقوف نيجي بولولان بكم سكيزتي هنقوفوجي بولولان الدنيا كيزتي تهلن هنقوفوجي رغان تينيانوتي تدراتي أرانتن رياض الصالحين قراتي يوتيوبي في أمان تنا فيسبوكي سوشيال ميديا ميك أجر فيديو تكو هجتة فيسبوك الرتي بوست يروغوتي نمني أفان كي دوبتو شوفاتو أستاذ زنجا أستاذ جتشون تنجالو وانك يبولو إسنين نكينين إسنين جا يو قلبي تيسن إسن سنت إسن أبت رياض الصالحين الرابرو إندن ديسن الراولي غرو طالب العلم كدوغاسن ربين أنا في إسنيو طالب العلم كدوغاسن ربين واغدو هوغوتو زيادة كتاب سن الرابو كتاب برات كتاب سن الرابو كتاب برات حديث حفظو حديث نكون صحيح ضعيف أدب هوغو إذا أنو دمالي جتشتن الرتين أبتون إسنين جا. ذكاء وحرص واجتهاد ايغنا جالو وانكيا كرا ربي كيست جل جلال ربي تتافي قدو قمنا قرآن حفظين اسي يونو ضد الرديبو حديثا يونو ضد الرديبو والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا إسانو وان كرا كينيا كيست تتافي قدن قبصو قدن والله جئك كتبر اين يسخ كتتو موتي الدنيا تي في آخرات سنين جابر جل جلاله اي كرو وان كينيا كرامتي بر karoowwan keenya isaan qajeelchinaa je naggaadeen amanamaan eenyu ati masgiida kanaaf da'awaa ka godhu eenyu ati khaxiibni eenyu ati jaartii saalee ka qabu eenyu ati ilmaan gaarii ka qabu eenyu ati karaa cufarra si kaaya warra karaa bareedaa cufarra rabbii isin kaaya rabbii isin haa taasisu. Eeganaa jaalowwan kiyya wa buluqatun je buluqaan tun ma'anaan isii lama takka sheekni kee arraan tana dhadhabee hadiisuma lama yoo si qaraa'ise san guddifadhu taan ammoo jaalawwan kee islaamaa qalama keetii fi kitaaba kee qabadhu sheeka kee jala taa'ii waan inni si qaraa'isu san galmeeffadhuun isin hin jaa jaalawwan kee tana qofa ibsiin tabiraati. Eeganaa wasuubatu ustaadin saahiba eenyu godhachuu qabna namuma gaarii ta'e xaalibal ilmi anis kabajumaa fi isiniitu ustaada naan jee malee xaaliballee miti xuwaylib barataa xiqqaa tokkoon isin hin jaa barsiisuma keessan saahiba godhadhaa. Barsiisaan keessan eenyu ulamaa'ii sheekootii ustaada warra yeroo isaan agartan rabbi isin yaadachiisan jalla jalaalu rabbi osuma achi dhaabbattanii rasuula irratti sallallahu alaihi wa alihi wasallam salawaata salawaatullaahi wasalaamu alaihi warra buusan isa godha. Eeganaa waxuuli zamaanii amata dheeraa booda arkatanii nun jee imaamu shaafiin. Tanaafuu beekumsa jalatti gaaddisa beekumsaa jalatti haa obsinuun isinin jaa yoon hin dhugaa qonname Allah irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee xiyyaatiif sheexaan irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikfama isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'e ani ibidda jahannam keessatti wal yaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tikfama anis kan hin dubbadhe isinis warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu nu cufaatiifuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya tafacaate cufaatu rabbi walitti nu haa qabu. Allahumma aizza al-islaama wal muslimiin Allahumma aizza al-islaama wal muslimiin wa adilla ash-shirka wal mushrikiin wa dammir a'daa ad-diin wa ahmil islaama fi kulli makaanin ya rabbal aalamiin Allahumma bika nastansiru fansurna wa ilayka nalja fala turdana khaa'ibiin Allahumma kulli ibadika المستضعفين المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بتأييدك اللهم كن لهم أونا ونصيرا اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين اللهم شتت شملهم اللهم فرق جمعهم اللهم أغلل عددهم اللهم فل هدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم أرسل العذاب إليهم اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين اللهم انزع ملكهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.